Namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya, namarraa laallachuu dhabdi ilmaan keenya. Erga karaan keenya ta'e fageenya, obbolummaa gadhaa jidduu keenya. Sana booda mi'oofti lazzaan jireenya, qalbii haqa barbaaddu kottumee wal keenya. Harka dur wal gadhiifte walirra keenya, yaabboleewwan jennee waamne hunda keenya. Miilaa nabii keenya deemsa karaa isaanii bifadli rifqigaa yaa qaahiral kawni. Obbolummaa jennee wanti nu waywaannu, furmaata barbaadu mee wala barbaannu. Waamicha diiniiti jala hawwaannu, mee wala gaafannu adda addatti yaannu, mee waliif taanu nama walittaanu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu. Ati nurraa qabiyaa kan nama fayyanu, nama karaa dheeraatu deemu wal ganu. Utuun obboleessa koo jedhee amanu, kan yaada koo fuudhee aduweetti kennu. Yoo wallaalummaaf ta'e Rabbiin siif banu, yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haa ganu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa wal amanu, nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaan baanu, amma waliif yaannu wanti walii dhaamnu. Kulli jiruu keenya Rabbiif jiraannu, waan jiraachuudhaaf itti jirru hundaanu. Akka fedha isaa malee akka biraan taanu, yoo waan deemin akka ol ta'uu barbaannu.